Balbala cufattee immoo baddeetti. Amma bal'eessaa tokkitti bal'eessaa jechuma dubbattee waa jechaa bultee naan jettee ganama kaatee na lolte. Maalan jedhan? Beektootii garuu akkan amma eessan na gaga? Amma maal gochuun narra jiraata? Amma eessatti nagee barbaada? Nan gubadhee nan gubadhee nan gubadhee nan gubadhee. Maalan immoo jedhee laata? Maalan jedhee laata? Maalan haasa'e? Warruma biratti akkas godhachaa turte, warruma wajjin haasa'aa turte, isaanuma bira deemi. Amala kanas kanaan dura hin qabdu, bakkuma isheen fiddee ofirratti tuulte Waaqayyo beeku. Nan gubadhe silaa. Mucaa kanaa bilbileetani. Innis yoo maal beekaa, innis garuu maal gochuu danda'a? Maal gochuu danda'an? Maal garuu? Maal garuu? Maal garuu xinnoo masee waa yaaddeetti ta'e? Maalumaaf of bilbilee? Hello. Eessa jirtaa maal? Bakka jirtu duwwaa natti himi, bakka jirtu duwwaa. Bakkuma ati jirtu. Iddoo oolmaa dargaggoota. Dhufeensitti masa maal goota eessa? Dhufeensitti ma waan ta'aa jiru hunda isaa dhufe. Muddama guddaa keessan jiraan siin jedha. Natti qoosa jeetti natti qoosa amma eessa jirta? Na eegi, nan dhufaa, achumatti na eegi iddoo tokko na. Laa adaraa kee dhufaan jira. Dhufaan jira. Ee. Roobiima nufa, roobiima wal argina. Maal ree achitti bakka fataa jennaan haa? Maal akka biyoon jee? Sanbataaf qidaamee yoo walirra oole malee hin ta'u yoon si jedhe ageessaati roobiin dhufaa siin jedhe. Roobii moo kibxata wayi? Maal ree amma mucaan tokko naa dhufa jedheera. Isa eegaan jira amma. Olivan. Olivan. Isa eegaan jira. Hin dhufe iyyuu. Taasaiti. Hin dhufe iyyuu hin dhufe. Itti haasaiti. Waan rakkina Qoy qabu. boodan sii daawwala. Boodan sii daawwala. Boodan sii daawwala. Cirumaa keessaa baastee afaan koo kanaan Maal taatee ree? Maanni maal taatee si waan asitti mun qaban sii jechaa haram. Akka maal natti himte natti? Waan haaraa jira? Waan haaraan. Waan haaraan maanni? Maali ana? Teenyee dubbannu. Teenyee maasoo. Rakkoon qabu dhaabannee saasuu dandeenya. Maal haaba? Ilma teenya Teenya haasofna. Boofataa jedhe anis akkasii jechuun miira guduunfanii siruma jechuun hin jaalladhu ani waan akkasii. Maal taate mee natti himi. Natti himi. Qoy. Ittimu. Ittimu. Ganamumaan hirribaa kaate. Ganama. Warruma ija galgala wajjiniin haasa'aa turte bira dhaqii isaanumatti dhaqii galii maaloo ta'ii qodaa daddarbadhu caccabsii fixii. Akka fidee makan. Siifan jechuudha. Siifanidha. Lakki lakki warran guyyaa hojii Hundi keeyyuu. Kakeessa. Waanuma xiqqoo kana funaaf nooma. Waan xiqqoo maal waan xiqqoo maal waan xiqqoo naan jette. Ani ishee. Maal isaa mana. Ani ishee sitti fakkaadheere biroo. Taayikaa. Amma yoo dandeesse furmaata naa fidii hin dandeessu taanaan immoo natti miidheemeen. Tole maal ree sittan himaa furmaata ajaa'iba. Furmaata ajaa'iba argatta. Anaan beeksa. Sobbiin gooti. Ani si kofalchiisu. Maal kolfitat sila? Kolfi kee fi aaruun kee maal beekamati? Keessa moo nama raamte. Lakki ayi siruma kolfuu aaruu maali adda baasuu hin dandeenyu jechuu barbaade malee ani kana hin jiru bira. Galgala waan kana jiru. Galgala maali? Galgala maali? Nagaama bulti. Ayi bultanii Nagaama dhannee dhiisu. Waan tokko rakkoo hin qabu. Ganamuma lafaa kaatee ijuma gootiin si arguun barbaadu. Balbala cufattee moo baddee? Gaafan jedhume hojiin garaa garaa jira. Mas guyyaa bichaa yaaddatamu. Ati hojii keetti immoo akka tokkoffaadha miti reeti amma iddoo jirtutti tokkoffaadha ati beekes. Waa isa kan nyaasa harkaa. Jira gaa maali akkasumatti sii gale hojii masa galgalaa sana. Seeraan hojjetteetta. Irraan bule. Irraan bule. Otu irra bulteettatee takkaa miti cireen sii hojjetamu waan adda. Nan beekan. Waan tokko sitti immoo waan tokko rakkoo tokko akka karaa sana hin taane. Gaafati hojii sana bareechitee hojjettu iyyuu kan na ajaa'ibu gaafati hojii sirriitti hojjettu jecha isa guyyaa miti isa maalii miti. Gaafa cireef na waamtu waa tokkoof na waamtu ani gaafas beeka. Maali? Amma maalan godhan? Anatti Amma maalan godhan? Yoonaa moo beektan? Balleessaan mataa keedha. Maalan balleessee akkanitti jaalladhu beektamanii. Maalan balleessee amma yoona akka yeroo mana si argu waanan ta'u manatti yeroo hin galu yeroo hundumaa waanan ta'uuf beektamanii akkanitti jaalladhu akkanitti maaloo. Anaanaaf firraa godhu. Maalan balleessee amma maala itti balleessite yaadde. Maara balleessaa kee tokko tokkotiin bartaa. Balleessaa kee tokko tokkooti amma sii falaffaleen sitti hima. Balleessee. Eega galgala hojii seeraan saayitii seeraan hin galle biiroo saayitii galamuu qabu hin galle akkasumatti. Ati immoo waanuma walxaxaa akkasii tokko biiroo galuu waajjira galuu mana kootiin biiroo galaan. Waan hundumtuu tiyoorii qaba. Waajjira galuu biiroo galuu maaltu fide mana koo keessa? Amma isa gama gamaa odeessaa jirta mati. Biiroo isuma guyyaa amma isa achii miti. Amma kanaaf furmaati kee. Saayitii hin dabarsine saayitii galamuu qabu. Saatii maal hin dabarsin? Saayitii dura isa isheen itti gammadaa turte sana hin galle. Ammoo gama sanarraa iddoo biraatti ceene. Inni noormaal sirriidhuma kallattii qabatee adeemaa ture. Dhugaa. Yeroodhaa amma qolumaa baasisitti moo sagaleedhaa wajjin. Akkas ta'aa ture. Isa natti ni Dhuguma kajeeltaa moo? Amma sadii isiiti. Osoo ana biraa furmaata argattan amma natti namni sadii isiiti. Akkan cannaqamaa rooddaa argamni argi waan tokko natti furmaata tokko fala tokko maal gochuu akkan qabu duwwaa natti ni akkamitti akka sirreessuu dandeenya. Nan taa'an. Taa'uu moo? Ati galgala yeroo baay'ee nan arga waan ta'eef itti qoqxeetta laata. Galgala jechuun dhiiste galgala. Ganama kaatee nan Ganama na loltu waan ta'eef waa'ee ganamaa haasa'e galgala. Maal galgala yeroo raftanii nagaa maamti? Rafneerra sirriidha siin jedheera ammas irra deemtee hin turan. Maali ree? Ati maaloo maal yaada jirtaa? Isa galgalaadha amma dubbiin yeroo axxanii raftanii fi ishee ganamaa gidduu jira dubbiin. Ila isa qixxalamaanii isa gidduu haasa'u. Aboo waan nuti hin balleessan jiru kan isheen naan jette maaloodha. Achi keessa jira balleessa. Eeduma galgalaa isa warruma wajjiniin haasa'aa turte warruma wajjiniin maal ta'aa turte warra wajjiniin maaloo koo jechaa turte sanaa wajjin dhaqiitu walitti galnaa jette. Wayyoo haadha koo wayyoo haadha koo wayyoo haadha koo wayyoo haadha koo. Waan wajjiniin haasa'u jette. Waa'ee daraartuu ishee guyyaa duukaa odeessite qallite sana atti himteetta abjuu keetiin galgala. Wayyoo haadha koo. Balleessiteetta. Anaanuu dhooteetta kaayuu sun. Ana mani naa barbaadii jechaan jira beekta. Waa'ee daraartuu dhoote. Wayyoo haadha koo. Maal kan akkasuma gootati si duukaa seexanatu odeessamu hin jedhan. Wayyoo haadha koo maaf nu salphista yoo waaqayyo. Akkas ta'a. Ana ati si bichaa miti. Ati jireenya koo bichaa miti jireenya koo jedhan. Abjuudhaan. Abjuudhaan. Atis akkuma koo akka Abjuutiin miti abjuutiin miti. Dingatee baatti dubbadheera akkas Maal qaba abjuun utuu bade. Abjuun utuu bade maal qaba amma akka wal nagachuudha. Gaarii jiraachuun isaas gaarii. Ati akka barbaaddetti Akkam gochuu dandeenya? Ishee akkam gochuu dandeenya? Akkam gochuu dandeenya? Akkati gootu. Duuteetta ishee. Duuteetta. Weera. Seera beemaa situ jiraachuu danda'a. Akkam gootare? Weera. Weera. Otoo akka ishee bareedditi. Haadha ijoollee meeqa diigda gurba? Way salphaa way salphaa. Diidama lafaan kaasii. Diidama lafaan kaasii maali? Akkam? Waa'ee ma diigda. Diidama balleessa. Maal goona ree? Maal amma inni? Akkam si? Amma maal sitti fakkaatee gan mala nuyi qabnu? Kanaa booda nu ajjeefteetta. Galgala gaafa xebexxebdu sila garuu abjuun baga jiraatu. Ati maal taatee hundaa na jibee malee. Abjuun maal jiraata? Nama gaarii. Jiraatin abjuun. Abjuun moo? Abjuumti hin jiraatin. Osoo an garaa kee fayyadamtee galgala siifoo koo maalii koo jettee akka garaa kee Maal qabaa nuti? Maaltu nutti fiduu jiraate? Daraartuu maaloo? Amala kee. Amma waa gochuu hin danda'u. Maalan godhaa miti. Inni boossuu si yaadaan. Akkasitti immoo Mee waan yaada beekte. Maal goona beektaa? Maal gochuu dandeessa? Qoy. Dhuguma garaa laaftee. Dhuguma garaa laaftee amma deebite. Dhuguma garaa laaftee. Malli tokko naa dhufaa jira. Daawwanni. Seetti moo? Siifanii matti daawwallee. Hin dawwalin. Hin dawwalin. Daawwalu taanaan akkam goona ree? Rakkituu bilbiluu dhiiste wayii. Isatti odeessitu miti ani muudii mataa kootti fayyadameen intala kana nan amansiise. Maali anu suma isheen nyaatuma ishee sana yeroon isi duukaa uffisa. Ati nyaata ta'e. Nyaata ta'e. Nyaata ta'e. Maalaan arga aree agar biraa ittiin Eeyyoota akka seeti. Daraartuu akka seeti moo? Boontuu akka seeti moo? Eeyyoota akka seeti. Namni akka see tokko hin jiru. Tokko ofumaati walkaa. Ofumaatti ma fayyadamnaadhaaf guyyaa maduukaa akkas waa jenna malee. Fayyadamtee ati- Akka seetii agartuu iddoo tokkotti agartuu. Waaqayyo salphiste baga salphiste jedhu. Maal garuu waaqayyo na salphise. Dhuguma na salphise. Daawwalaan jiru. Daawwala. Hello Siifan. Anadha. Ana lakkoomsa kun qabanne moo? Hiriyyaa tola isaadha. Isa gaaf tokko duukaa dhufe sana. Isa gaaf tokko duukaa dhufe sana. Maal sitti fakkaate? Ayi koo kaa inni aariin koo yatiin dhaga'eera amma. Giddii isas immoo wadaroorraa giddii koottu jee gadi waaqayyotu isa hambise kun amma akka bittiitan akkana isa hambise anaa fi anumatu beeki. Kanaafi maal jechuun barbaade bitte isa hankoo odeessan caaltuu waan akkas akkasii dubbate miti. Isa hankoodha isa nana guyyaa duukaa odeessu. Duukaa odeessuudha. Sanan duukaa odeessu sana. Isadha han inni kaasee intini jedhu kanaafidha malee intini miti. Maali ati siifan maaf akka fayyuma wal hubachuu qabna argite amma jaalalanni sii qabu muume amma kun yeroo inni eddisii waa'ee keenyatti odeesse naannoo waa'ee keenyatti odeesse egaa waa'ee keenyatti odeesse egaa amma kana mirir isa ammaa mataa isaa amma uummanni naannee qabee maraachuuf jennaan karaa duuba isaa fa'aa inni hidhamee jira amma lukti isaa hidhameera wanti isaa hidhameera yoo ati ufte bichaadha furmaata nuyi qabnu. Kanaaf maal gochuu qabna reefu? Siifan maaloo garaan jabaatiin isa gaafatii ka hidhaama jira. Hidhamee jira maal goona? Amma hiikuuf jennaa jirra. Aye qoy miira keessa galteen fiigin isa amma nuyi jirra waan ta'eef akkatti naatuuf miti kana sitti. Amma manumatti gali ati. Kanadha. Innaa siifoo koo jedhe jechuun siifan maal sitti fakkaate amma baqa finneeti dhufna amma hidhaa isaa hunduma isaa irraa hiikne tasgabbeessinee finnee dhufna baqa akkasi wayyuure baay'ee galatoon garuu jecha ittiin si ibsuu danda'u. Waa'ee kee kanallee waa baay'eetu jedhi bakka hin haasofna. Akka keef miti. Xumurtee? Dhaabbatee aduma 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 sirrii bari maal maal ta'e? Qaime maaloo maaloo qaime. Maal na gochaa jirta? Akkamitti xumurte? Dhugumaa garuu bilbilicha fide eenyutti haasofte? Sitti maan jira? Eenyutti haasofte? Ishee anumatti haasofte? Ishee mattanaasee garuu ati. Badee akkamitti maal jedhu? Ati waa baay'ee haasofteetta. Akka abbaa manaa koo itti taasisu. Caaltuu koo ol qabii. Caaltuu koo isheen koo yaa isheen natti haasofte. Amma waa'ee isaa dhiisa. Amma waa'ee caaltuu. Dhaggeeffadhu kaa waan isheen naan jette. Caaltuu koo achi galagalee. Nan afaan koo dhageen achi galagalchee maal godhe. Waan anan sii godhe irree naa gochuu hin dandeessu. Caaltuu koo achi galagalee taatuuti. Maal isa salphaan kun? Na salphifta achi galagalee as galagalee maaltu barbaachise? Amma maalan gochuu danda'a? Maalan kanaaf hin abjuu jiru. Caaltuu koo takka taa'i. Amma kana booddee jechuudha. Obsii maaltu barbaachise? Kana booddee nama tokko ijaan ilaalu. Bira dhaqoomini. Ati miti dandeesseef. Ijaan ilaalu. Isee kana dhiistee naammoo isa iyyuu dhiisi. Amma isa ittiin deebi'u lammee ati garuu akkuma xumurtee har'a bicha qabna. Haala fedhu har'a bicha. Dhugaa ati sirrii ma godhe nyaa gootu. Hiriyaa goota. Sirrii ma hiriyaa goota. Ani arraba koo kanaan durbayyuu hin godhin. Maalati? Amma maal jette? Amma maal jette beektaa? Wal fuudhaa koottaa fidiiti koottu nyaata sanan qopheessu. Amma natti gallata. Manatti gallee amma gaa. Amma sakiiti. An jaaladhani miti kanani sitti naafu kanani sitti naafu maaliif na rakkiifta ati maalumaaf naan bartu keessa koo.